Takkaffaa irratti shamarran biyya Arabaa jirtan wanni isin godhuu qabdan irra guddaan namaa godhee jira jeetii yaaduu qaba. Viidiyoo kana shamarran biyya Arabaa bira jiru hundaan naagaa maaliif xiqqaatullee waa xiqqishollee ta'u gorsa keessaa fudhatan jeetii Assalaamu yaadee alaikum tokko. warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftaa hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Nagee qabdanii? Fayya qabdanii? Dhengada diradaan jira. Gaarraan tana kunoo Adamaa mana qashxii kana deebi'eetiin jira. Mana keessi dukkanaa, silaa istiidiyoo ajaa'ibaa qaba, viidiyoo itti maru hin ta'u, garuutu dukkanaan qaan ifa akkas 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 warri TikTokitti maru goorii san bitadhu, golollee san bitadhu. Viidiyoon kun shamarran biyya Arabaatiif. Viidiyoo kana ammarraa bakka kanarraa kaastanii hanqa xumuraa akka ilaaltan abdiin isinirraa qaba. Namni irra hedduun umma kaanus turte akka nu gorsu turte, ammaan tana maaliif nu gorsuu dhiiste naan ja'anii, xiqqisho haaluma jiruutu tun na dhiisisiise. Dabalatee ammaas micoota akka gama keessaatiin na dhufe. Umma kaanus mana Arabaatiin jira, hoggaa jahaafiin deemaa qaam mana Arabaa jiru. Meenii fi gorsa naaf kanniyyoo fi miidiyaa irra dandeesse ol bahii na gorsi, na qofa osoo hin ta'in gorsi anaa jettee ol baatee nama hedduuf fakkeenya fudhataa, nama hedduuf gorsa taha, mee irraa viidiyoo nuuf hojjedhu naan jette jechuudha gama WhatsAppiitiin. Kun maali jechuudha? Mee warri nuti biyya Arabaa jirru kun, shamarran mana namaa hojjechuu jirru kun, yoonii fi akkam taane faayidoonaa, yoonii fi akkam taane waa faayideeffannee galfannaa biyya namaa tanarraa, yoonii fi akkam taanee galle irra faayidaa qabna, biyya nama lammada hin deebine kan ji'u na gaafatte jechuudha. Dhugaa himuudhaaf viidiyoo kiyya hundarra jaa, takkaffaa addunyaa tana hundarraa mataa kiyya caalaa, takkaffaarra mataa kiyya irraa eegalee mataa kiyya caalaa namni ani addunyaa tanarraa yaaduuf, wallaahi laaziim, dhugaa himuuf shamarran biyya Arabaa jiru. Maaliif? Waan anis biyya Arabaa dhaqee jireenyi biyya Arabaa kaa akkamii beekuuf jecha, dhiifama. Takkaffaa warri biyya Arabaa jirtan, hojjechuuf biyyaa baatan, maatii keessan jijjiiruuf biyyaa baatan, mataa keessan jijjiiruuf mataa manaa baatan, haadhaa fi abbaa keessan takka obboleeyyan keessan kan jireenya rakkoo keessa jiru irraa jijjiiruudhaaf, immoo baatirraa hojjettanii gargaarsa isaanii ta'uudhaaf, yeroo isaan bira jirtan rakkoo isaanii waan isaan agartaniif irraa jijjiiruuf biyya irraa baatanii jechuudha. Sanuma ta'ee garuu dhimmi keessan kan biyya irraa baataniif warra keessan irraa jijjiiruu ta'e warra keessan qofa irratti hidhaa ta'uu hin qabu. Maaliif? Mataan kan keessan kun biyya namaa tana amata dheeraa kana teenyee yeroo galle maaliin gallaa, yeroo galle maaliin gallaa, yeroo galle maal hojjannaa jettanii dirqama keessan yaaduun, warra fi gargaaruun akkuma jirutti, miskiina gargaaruun akkuma jirutti, irra guddaa kan beekame biyya Arabaa irraa jechuudha. Shamarran biyya Arabaati kan nama gargaaruunis beekame, kan masgiida ijaaruunis beekame, waa hedduu sheekotiin hedduun dubbateerti, kanarra deebi'ee waan hin dubbadduuf hin qabu jechuudha. Lammaffaarra wanni irratti hundeeffachuu qabdan, maatii keessan kan rakkachaa jiru ijaan agartanii waan baataniif, baatirraa yeroo hojjettan waan daleenne kana maatii keenyaan gargaaraadha yaadni keessan. Garuutu wanni hin isiniin jiru, maatii keessan gargaara, maatii keessan, obboleeyyan keessan haa ta'u, haadha abbaa keessan haa ta'u, gargaaraadha. Garuutu baatii 2, 3, 4 keessaa yeroo takka gargaaruu qabdan. Waan baatii 2, 3 walirra keessanii waan baay'ee takka isaaniif yoo kan ergitan tahe, dirqama mataa keessaniifis yaaduudha qabdan. Aniin tunarraan tana warra keenya gargaaree, warra keenya waan hin dalage achi fixe, yeroon galee maalittiin gala, yeroon galee mana kamiin ol seenaa? Akka feetetti hojjechaa ooltus, akka feete gargaaraa ooltus, yoonii fi biyya galtee wanni ati hojjette sanni dhumti, maatii kan keessan irratti hin galtu jechuudha. Gargaarsa itti gargaarsan baatiraa waan ergituuf, waan isaanis itti fayyadamanis kan dhumu tahaa jechuudha. Saniifuu dirqama takkaffaa irratti nama tokko kan amantan maatii keessan keessaa achi baastanii wajjin haasoytanii. Takkaffaa irratti shamarran biyya Arabaa jirtan wanni isin godhuu qabdan irra guddaan namaa godhee jira jeetii yaaduu qaba, akka nama biyya namarraa biyya figgalee harketti barnoota naaf taatettiin isin hime jechuudha. Takkaffaa wanni isin godhuu qabdan, dachi takka, magaalaa takka, bakka bareedduu, bakka hojiif yoo galtanillee isiniif mijaa'u takka ilaaltanii, dachii takka bittanii mana tokko bareedaa irra gad dhaabbachuudha. Kun takkaffaa jechuudha. Namni biyya namaa yeroo wanni inni godhuu qabu tan duraa tana ta'uu qabdi. Magaalaa takka bareedduu, Adaamaa ta'uu, Dirree Dhawaa ta'uu, kan Harargeetis, warri Harargee Bahaa kan ta'es, magaalaa isiniif guddoo, isiniif irra mijaa'u, isiniif hojiif irra dhiyaattu, isiniif faamiliif irra dhiyaattutti dachii takka laaltanii mana tokko irra gad dhaabbattanii, yoonii fi galtanillee mana kiraa osoo hin taane mana keessan keessa teessanii deemtanii hojjechuu dandeessan jechuudha. Hojii takka kan eegaltan ta'ellee, kan duraa mana takka bakka bareedaa gad dhaabbachuudha gorsa shamarran biyya Arabaatiif. Kan lammadaa, yeroonii fi biyya namaa kanarraa gallu maal akka hojjennu, maaltu akka namaaf mijaa'u akka nuuf himtu abdiin qabaa itti mukaanus. Okay. Yeroo namni biyya namaa hojjetee amata dheeraa, amata 4, amata 5, amata 6 kan hojjetee biyya namarraa galuu jira. Yeroo kana keessatti yoonii fi mana san bakka bareedu gad dhaabbattu taate, achi deemtellee mana manooriyaa mana keessa waan galu jirtuuf, kiraa waan galutti hin jirreef, manuma san cinaadhatti mana tokko kan kiraa jechuudha. Dhiifama. Mana tokko kan kiraa laallattee hojii bareedduu ittiin eegaluu ni dandeessa jechuudha. Maaliif dukkaanallee itti banachuu ni dandeessa. Dukkaana yeroo hin madabbira jechuudha. Madabbira beekaa namni irra guddaan biyyuma kanatti hin dhageegaa eegaan asi galee madabbira shaqata jechuudha. Waa hundeef keessaa qabu sukkara kiiloo, maarree kiiloo, daqiiqaa kiiloo, qamadii kiiloo kan jiru san banachuu ni dandeessan. Yoo fi namni harka guddaan hin dandeenyellee xiqqishuma tokko yoo kan danda'amu taate garuu madabbira kana karaa irratti mana tokko kan qaalii kan gatiin isaatis qaalii manni waan keessa galu jirtuuf hajaarrattee jirtu kee waan ta'eef mana dalagaa tokko kan qaalii kireeffattee dukkaana tokko shaqata tokko yookaan madabbira tokko kan waa hundeef keessaa qabu akka biyya arabaa sanitti ilaaltee galuu qabda. Shaxxaan qabi, kachabiin qabi, labaniin qabi, aannaniin qabi, maarreen qabi. Nuti ammoo warri biyya arabaa irraa galee kun dhugaa himuuf dukkaana tokko jira. Jarbaa gandaan hin galu diradaatti ganda tokko kan waa hunda qabu garuu Adaamaa tan amma Adaamaan magaalattiin guddooti dukkaana tokko kana dhiyaatu akkasii waa hunda qabu hin agarre. Manni mana horiyaa waan kee ta'uuf dukkaana tokko akkasii waa hunda qabu banattee itti hojjechuu ni dandeessa jechuudha. Filannoo lammaffaati. Qarshii wayyaadhaan yoo galatte bakka akka Taayiwaan jechuudha. Taayiwaan gizeen hin jiru ganda huccuu kana kanatti gurguran bakka akkasitti mana tokko kan shittoo of keessaa qabu, kan bukuuree of keessaa qabu, kan huccuu daa'immanii of keessaa qabu, kan kophee daa'immanii of keessaa qabu, kophee nama guddaa of keessaa qabu, shiittan darbannoo nama guddaa ta'een akka ofirraa qabu tana kan of keessaa qabu, kawaa hunda jechuudha. If keessaa qabu hawaan namni yoo sitti ol seene waan akkanaa ni qabdaa balu siin ja'an ee niin qaba jettu malee hin qabuun gurgurre jechuudha. Niin qaba gurgurta malee eeyii malee hin qabuun hin gurguramtu jechuudha. Dukkaana keessan keessatti akka immoo mana huccuu mana uffataa keessan keessatti mana akkasii sayyoonii fi waa hundarraa waama lama huccuu ijoollee babbareedduu 4 fi 5, huccuu dhalaatis babbareedduu 4 fi 5, ta dhiiraatis babbareedduu 4 fi 5, kopheedhaas babbareedduu, ta ijoollee, ta nama guddarraa, ta shamarranirraa hundarraa waa xiqqoo xiqqoo, shittoo meekaabii kana heddummeessina gaammaan tana duqeetii jaaniini kanarraa waa xiqqishoo hundarraa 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 waa hundarraa mana tokko kireeffattee kararra kan mul'atu Taayiwaan keessa carraa harkannaanis mana akkasii san banattee itti hojjechuu ni dandeessa. Warra biyya arabarraa dhufuu beeki. Kun hundi kan godhuu dandeessu yoon ishee maallaqa baankii irra walirra kaa'attee beeki. Yoo warra keessa waa sila gargaaraa oolte waa walirra kaa'attuu hin qabdu, warra keessanis gargaaraatuma yeroon ifin galee waan itti hojjedhus jettee achi kaayyachuu qabda jechuudha. Kan lammadaa akkanii fi nama biraa tokkotti akkanii fi ammoo nama hojii kana hunda hin taaneef yoo kan taatu taate mana tokko mana rifeensaa tokko kararra bantee rakkoon qabu dhiirti dhalaanis mana rifeensaa ni banattee jechuudha. Bantee ati hojjechuu osoo hin tahin biyya kana subhaanallah viidiyoo warra TikTok hedduu agartanii jechuudha. Jaarsa namaatiif jaarsa namaan ta'een hundi akkanumatti mataa dhiira jala qaba dhalaa jala qabatee dhalaan deettii fi mana rifeensaa tokko meeshaa isaa kan if eeggate meeshaa isaa guutuu bantee nama hojjetu keessa keessee dhalaa babbareedduu filattee keessa keessee mana rifeensaatis bantee dhalaan siif hojjettee dhiirtinis siif hojjettee gabii tan ta'e immoo mana galgala si galuus ni danda'a. Kunis filannoo lammataati. Filannoo sadaffaati. Kan sadaffaa immoo mana bukaaraa kan jedhamu jira. Mana bukaaraa biyya kana keessatti hedduu deemu. Bukaaraa jechuun kan waa hundeef keessaa qabu kanuma akka madabbiraati garuu kan firifiriin gurguramu osoo hin taane bishaan kaartoona, sharaaba kaartoona, maarree kaartoona, wanni hundi kaartoona kaartoona yoonii fi midhaan ta'es hundi kiiloo 25, kiiloo 50, kiiloo 25, daqiiqaa kiiloo 25, sukkara kiiloo 25 kana kana kan of keessaa qabu karaarra mana tokko laallatanii waa hunda akkasitti itti buufatanii hojjechuu ni danda'anii jechuudha. Kunis filannoo afuraffaati. Filannoon shanaffaa immoo mana rifeensaa kan dhiiraa jeetiin jira, mana rifeensaa kan dhalaa koonfeera koofeera jechuudha. Afaan Arabaatu nu jalaa badu jira. Koofeera banachuu ni dandeessa. Meeshaalee koofeeraa warri immoo biyya Arabaa jirtan achitti rarakisa. Mana tokko bareedaa nama yoo kaasii qabaattan tahee laallattanii if durallee banachuu ni dandeessa. Yooniif immoo nama asiin qabaanne meeshaalee achirraa bittanii waan meeshaan asii qaalii taateef taargoo godhattanii ergitanii if dura ergitanii waa hunda qopheeffattanii mataa kan keessan ammoo yeroo galtan manallee qopheeffattanii galtanii mana bareedaa tokko laallattanii mana koofeeraa biyya kana keessatti yooniif banattan dhalaa hedduu hojjechuu beektu jechuudha. Nakshaas gootu, mikiyaajas hedduu haala bareedaan meekaabii namaa dibduu, rifeensa haala bareedaan namaa tolchitu yoo keessa kaayyattan kanarraa illee galii bareeddutu isiniif galaa jechuudha. Kan sadaffaadha warri maallaqa qabdan, kan shanaffaa moo kan ja'affaatiin beeku numaan himaati lakkaa ooluu dadhabe. Warri maallaqa harkaa qabdan Adaamaanis haa ta'u, Dirree Dawaayis haa ta'u, Itoophiyaa biyya jaamtu tana hunda keessa naannoo namarraa qabdanii maallaqa guddaa ergitanii dachii faa bituu ni dandeessan. Dachii yeroo bittan dachii tana amma dachii bituun dallaalummaa taateerti jechuudha. Dachii bittaniiti Nama amantaa yoo qabaattanii dhaabee gaamus nama hundarra maallaqa keessan ergitanii umma kaanus gorsa kana mukan jettanii maqaa kiyya na balleessanii an keessa hin jiru. Nama amantaadhaa fi abbaa keessan takka obboleessa keessa yoo ta'e maallaqa itti ergattanii nama qalbiirraa amanta yoo ta'e maallaqa 400,000 500,000 ta'us miliyoona ta'us kan dalagattanii lafaa qabaattan yoo kan ta'u taate maallaqa kana itti ergattanii dachii takka inni qaalitti isinii bitee baatii 2 3 4 yeroo ta'e isa dachiin san maallaqa ati ittiin bitte san tirfii isii dachaa qabdi jechuudha tirfii. Yoo 500,000 bitte 600,000 700,000 taate 800,000 taatu jira. Haala saniin maallaqa namarratti ergattanii dachii takka tanuma duwwaadhaa kana bittanii lafa keessanii baatii 4 baatii 5 yeroo ta'es maallaqa tirfii qaceelloo qabdi jechuudha. Nama amantanirra yoo ergattan taate dachiillee bittanii akkasii gurgurachuudhaaf achuma teessanii maallaqni keessan wal isiniif dhalaa deemaa kan jiru jechuudha. Kan biraa immoo kotorbaandii waan jedhamu takka jira. Bas gaasan amma dhugaa himuuf haalaan harka kanatti hedduu ulfaatti garuu namaan harkee irra bareedduu irratti hojii maallaquma xiqqaan eegalee ammaan tana irra jiru jira. Rabbi bakka guddaan haa gahu shamarranuma namaan hin beeku jechuudha. Yeroo galtan mana tokko kararra kireeffattanii eessa gaa biyya meeshaa raaftan tana wacaala dheexanii shiita bakka bittee namatti kannattu jira jechuudha. Ati bitteetumoo qullaa makiinaa ta'e qortee galta. Bittee nama sani kannattee namni maallaqaan sii fide ilaa diradaawaa sii fidanii jechuudha. Bakka itti buusan himtee fi sii buusan. Sanillee mana kireeffattee mana tokko kashiitaa fi darbannoolee akkanaa fooxaalee tana qofa osoo hin ta'in kaa fooxaalee dubri dubri uffatu isin jedhatu nama darbannoo nama guddaati beekte annatti tolti malee wanni akkanaa. Mana akkasillee wacaala dheexanii maallaqa rakishaan shiita bittanii biyya keessa yeroo dhuftan ammaan tana shiinni tokko Itoophiyaa amma nuti jiru tana keessa shiinni habbaan takka qarshii 300 achi immoo qarshii 180 190 bitta. Yeroo Itoophiyaa fiddee mana tokko karaarra kireeffattee achi rakisha bittee asii immoo 300 kan gurgurattu ta'a jechuu shiitan 100 fi wayii bitta. Yeroo as fidde 300 fi wayii kan gurgurattu ta'a hedduu waan bareedaadha jechuudha. Kunilleen arraan tana gaa hanqanumaan qabaddee isinii dhufee kana maaliif hin qabaddee dhufee waan hin baallama seeneef obboleettiin teenye san biyya amata meeqaan biyya arabaa keessa yeroo abbaa manaatii wajjin jira yeroo galle maal hojjanna kan jiru kan jettu ta'eetiin gorsaa gabaabaa kana biyya keessa yeroo galan akka nama biyya namarraa galee biyya jiru takkatti maal hojjettanii isiniif ibsee jechuudha. Kan dabalataan maasistii wanni inni godhuuf hin jirtu. Yoo kan dandeessan ta'e yoo kan nama biyya alarraa qabaattan ta'e meeshaalee asirraa waan akka shiitaa waan akka faashinaan deemaa fooxaalee haa ta'u huccuu aadaa haa ta'u keesha makaddaa haa ta'u bukuurran erguu hin danda'an isaa garuu bukuuraa fi shittoo poostaan erguu hin dandeessuun isaa huccuulee keesha makaddaa firaashaa ta'uu irra deemtu haalumaan ammaan tana ani itti hojjechuu jiru kana itti ergu jiru kana rabbi naa milkeessu inshaallah gagana waan irraa wanta jiru hin qabu hammi isheetu manaaf godhaadha garuu dalagaa bareedduudha jechuudha. Dalagaan tunillee yoonii fi immoo nama tokko kan achii qabaattan ta'e biyya alarraa Kanadaa haa ta'u Awustiraaliyaa haa ta'u Ameerikaa haa ta'u biyya fedhe keessaa yoo biyya alarraa nama qabaattan ta'e yeroo galtanitti meeshaalee bittanii itti ergitanii meeshaalee san isaan isinii gurguranii nama isinii lafa yoo qabaattan gaana obboleettii tiyya takkaan qaba obboleettiin ta'u jedhalatan qofaan miti ta'u jedhalatan irra isii turra naa tola kanneen ifin taniin ifin meeshaa itti erginaa gurgurtu jechuudha. Rabbiin jazaa isii inshaallah addunyaa fi akhiratti sitti haa tolchu kan iyyaa isii rabbi isiif haa guutu. Nama akkanaa yoo kan qabaatan ta'e meeshaalee Itoophiyaa irraa bittanii karaa biyya alallee ergachuu ni dandeessanii jechuudha. Kuni hojii hedduu bareedaati. Biyya namarraa galtanii immoo kana hunda hojjechuu keessaniif maaliin galuu qabdan obboleeyyan kiyyaan isinumaaniin ja'a mana tokko ka keessan ta'e qabaachuudha qabdan mana manooriyaa keessa jiraatan jechuudha. Biyya Itoophiyaa tana keessa wanni haf nama godhaa kiraa manaati. Wanni mataa nama rabbashaa kiraa manaati. Baatii 10 ammaa mana kana 10,000 Itoophiyaa 10,000 ittiin kireessan amantaa nama baatan baatii 10 yoon keessa taa'e 100,000 amma takka yoon keessa taa'e 120,000 120,000 sana amata 4 fi 5 silaa walirra kaa'ee dachii takka bareedduu guddoo mana kana caalaa fuutu naa jaarti jechuudha. Wanni isin takka faaratti itti yaadachuu qabdan manooriyaa tokko dirqama gad dhaabbattanii galuu qabdanii kan manooriyaatti aan immoo hojii gaa haala dheeraadhaan isin ibsee jira. Kan dabalataa yeroo fi yaadni naa dhufe yoo ta'e koomentii isin jala yaada naa barreessaa isiniif himaa jechuudha inshaallah. Du'aayin haa godhaa rabbi mana kiraa kanarraa anillee haa baasu. Mana kiraatti galuu inumanumaa hin yaadinaa dirqama. Wanni isin yaaduu qabdan mana kiraa tokko mana ifii tokko gad dhaabbachuudha jechuudha. Dabalatee mana kiraarra yaada tokko naa dhufe manallee osoo jirtanii magaalaa gurguddoo keessatti waan biyya namaa jirtaniif baatirraa maallaqni wayyaa waan isin seenuuf mana arabaa dalaganiis waan hojjechuu dandeessaniif mana tokko bareedaa magaalaa guddoo tokko keessatti mana hulaa 3 4 qabu Kan jaartanii gad dhaabdanii baatitti amma manni kun 10,000, wallaahi laazim naamantuu naaman baattinuu 10,000 Itoophiyaa irraa riyaalii takka naan deebi'u, bishaanii fi ifaa fi intarneeta maleedha jechuudha. Bishaanii fi ifaa intarneeta kophatti irraa achi kaa'e, kiraan isaa bichaan 10,000 manni agartan kun jechuudha. Yoonii fi manuma tokko gad dhaabbattanii magaalaa bakka magaalatti dhiyaatu takka immoo manuma bareedaa tokko bakka fedhattuu maan taane kan jaartan ta'e, kiraan isaa mana akkasiisan amata 3-4 keessa mana akkasiisan tokko bareedaa if dandeessi jaartii. Manallee yoo kan dandeettii qabaatan taate kan jaarrattanii kan kireeffattan yoo ta'e, tunis dalagaa hedduu bareedduuti jechuudha. Saniif hordoftaa kamtoota keenya, wanni biyya arabaa keessa haftaatanii biyya arabaa keessa amata meeqa teessanii boodammaa yeroo galtan waan daleeddan baankitti as ergattanii ka waan takka irratti hin oolfanne, gizee dhuftaniis osuma waciichi baastan waciichi baastan waciichi baastanii fixxanii boodammaas haaree bismilleettanii karaa biyya arabaa deebitaniif hin jiru. Hojiileen ani isinii hime tan itti yaaddadhaadha. Osoonii fi biyya araba irraa hin galle waan hanqa kanaan godhachuu dandeessan itti yaadaadha. Akkaawuntii keessan irra kaayyadhaadha. If dandiyaadha, if dandiyaa, if dandiyaa. Ilma namaa rabbuma kan namarraa dabarsu, garuu waan takka gizeeniif hin galle waan akkanaa godhuu hin dandahaa jettee abdattee rabbi booda galuudha qabdaan siin jaa, obboleettii tiyya tan shamaraa yeroo biyya araba irraa galtu jechuudha. Kanuma yoo duwwaa kan kaatee kan waan takka hin abdanne galte, rabbuma kan namarraa dabarsullee, garuu haareetti maallaqa hojjette sana mata dheeraa hojjette san fixxee haaree biyya arabaa keessatti deebitee ammaas mana namaa shintibeetii namaa dhuguun sirnaan oolamtuun siin ja'a. Warri galuu karoora qabdan karooraan isinii lafa kaa'e kana galmaan gahaa galaadha. Inshaallah gorsa biraa kan barbaaddan yoo ta'e viidiyoo itti aanuuf akka badde isin dhufuun hin danda'a jeetiin yaada qaba. Isinirra beekee osoo hin taane egaa obboleetuma teenya sana itti naqa kaasamee viidiyoo kana kan nuuf hojjedhu, yeroo biyya galle maal akka maalirra akka jiraannu akka akkamitti akka nuu mijaa'u mee mala nuu dhayinaan jetteetiin viidiyoo kana qabadhee dhufe. Warri ila hanqaasii ilaaltan gorsi kiyya kun isiniif ta'eetiin jira jeetiin abdii qaba. Comment jala yaada keessan naa barreessaa. Chaanaa kanallee 100,000 guutuuf dhiyaannee jirra. 100,000 silaa torbaaniin dura Yamanii dhufe sana guunne, garuu anaatitu dalagaa dhiisee 100,000 guutuun narratti hidhaadha. Silaa ana hojjedhe har'aan tana 100,000 ol jirra, 110,000, 120,000 jirra, garuu dalagaa tiyyaatu qabbanaa'eef subscribe illee qabbanaa'e. Inshaallah yeroo haalli naa mijaa'etti tumaan deebi'ee. Yoo yaadni kiyya kun isinii ta'e yaada keessan comment jiran nu barreessaa. Like, share, subscribe godhaa. Viidiyoo kana bakka hunda waliin gayaa. Viidiyoo kana shamarran biyya arabaa bira jiru hundaan naa gayaa. Maaliif xiqqaatullee waa xiqqishollee ta'u gorsa keessaa fudhatan jeetii yaada jechuun akka yaadamu tari'atti gaa. Hanga viidiyoo biraatti jiru deemnu, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.